Hirriba dhiisi, obboleessa kiyya. Hangam rafta? Rafu jirta. Ka'i, obboleessoo, ka'i, ka'i, dukkana jala ka'i, hin ciisin, obboleessa kiyya. Hanga arraa raftee jirta, si gaha, obboleessoo. Amma dura amma dileete, amma dura rafaa turte maal si fayyade? Obboleessa kiyya, yeroon warqiidha. Daqiiqaan amma jirtu kun yoo deebite, hanga guyyaa qiyaamaatti as hin deebitu. Ka'ii dalagadhu, ka'i, tattaafadhu, jabeeffadhu, mudhii ta'e hidhadhu. Ni geessa bikka yaadde, warra balqaabaa ni guddatta. Akkaan si argu kanatti hin argaa. Jabaadhu, mudhii ta'e jabeeffadhu, obboleessa kiyya. Arraas boruus guyyaa takka daleedee guyyaa takka hin rafin, guyyaa takka daleedee guyyaa takka hin rafin. Day to day wal jala hojjedhu. Jijjiirama kee immoo torbaan tokko booda qonna gaafadhu. Arra yoo rafaa ooltee, boroo rafaa oolte, maal faayidaan ta'e? Namummaan kee maal faayidaan kee? Yoo namni nama jiraatuuf hin qabne, maali faayidaan? Namni tokko kan nama jiraatuuf qaba, qabaachuu qaba. So obboleessa kiyya, yeroo ta'e fayyadame. Arraas borus nin ja'a, yeroo ta'e fayyadame. Arra ati eenyummaa amma keessa jirtu kanaan if hin ilaalin. Haala amma keessa jirtu kanaan if hin madaalin. Fagoo ganaa ga'uu teessa, nama fagoo ga'uu ta'u. Daandii dheeraa si hafe, obboleessa kiyya. Wanta xiqqoodhaan if shawwatin, fadhiidhaan if shawwatin, fadhii yeroo dargaggummaa keessa jirtu. Control if godhuu danda'uu qabda, obboleessa kiyya. የዛሬ waggaa har'aa 30 nama akkam akka ta'u barbaaddu, waggaa 10 booda nama akkam akkamiin taajii sammuu ta'e keessa qarra viidiyoo kaaye, waggaa 5 booda nama akkamiin ta'uu qabaa jee. Si galee? Egaa obboleessoo, mee yaadi, mee akkanatti mee eeguu takka dhaggeeffadhu. Waggaa 5 irraa akkana akkana, abbaa qabeenyaa, mana akkanaa, sadarkaa akkanaa, makiinaa akkanaa, waan akkanaa.